Salaatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maqaan keessan eenyu duraan dursa? Maqaan kiyya Ali Sheekh Jamaal Umar jedhama. Maasha Allah, maasha Allah. Baga iidaan isin ga'e. Walumaanuu isinillee baga geettanii. Maasha Allah, waliin bareennee bara. Maasha Allah, maasha Allah. Inni addaa akkam fakkaata? Inni har'aa wallahi alhamdulillah akka ajaa'ibaatti dabarsaa turre. Istaadiyeemii Madda Walaabu kan magaalaa Roobeetitti argamu muslimtoonni magaalattii dhufanii guutanii bifa addaatiin wallahi bifa nama gammachiisuun dabarsaa turanii. Nullee warra achitti argame keessaa tokko jechaadha. Alhamdulillah bifa addaatiin, bifa gammachuutiin, bifa kanaan dura hin baramin hin dabarsan akka waliigalaatti. Maasha Allah, maasha Allah. Dhumarratti, jalqaba irratti iida kana maal jettanii, jecha wayiitiin maal jettanii ibsitan? Iida maal? Iida iddoo uummanni Islaamaa tokkummaa isaatti argisiisu jedhaan gabaabumatti. Maasha Allah, maasha Allah. Yoo iida deemtan waa wayii ofirra keettanii deemtanii jirtanii uffata tishartii kana. Kunniin waan lama ibsa jechaadha. Akka argaa jirutti kan jalqaba kan ibsatanii Inni sanii illee jalqabaa itti kana guutumaan guututti tishartii kana yookaan fooxaa kana akka faawundeeshinii kennaatti uummata Falastiin saniif yoo bakka san dhaqnee isaan bira dhaabbachuu dadhabne waan tokko tokkoon sagalee hin taana jennee asirratti alaabaa isaanii qabannee "Free Palestine" jedhaa turanii miseensonni dhaabbata keenyaa. Inni gara aanu kun immoo tokkoffaa waa lama. Loogoo faawundeeshinii kennaati yookaan loogoo dhaabbata kennaati. Lammaffaa immoo waa Islaamaa jedha. Waa Islaamaa jechaan yeroo sa'aatii ammaa kanatti Islaamummaaf haa tumsinu akka waliigalaatitti. Maaliif jennaan, biyya teenya tana keessatti uummanni Walloo rakkoo keessa jira, uummanni Falastiin biyya ambaatiin rakkoo keessa jira. Kunniin marti waan nu ilaallatu waan taateef. Bahardaariin keessatti amma guyyaa dheengaddaa uummanni Islaamaa akka malee dhumaa ture. Waan kana maraaf sagalee ta'uudhaaf waa Islaamaa, Islaamummaan laa ilaaha illallaan dachii tanarraa dhumataa jirti, deemaa jirti, sagalee haa taanu, tokko taanee bira haa dhaabannuudha. Kana sagalee dhageessaa turre qaamaan uummata keenya. Ergaan an dhuma uummata kana guutuu qabu ka Wallooti, ka Falastiinii, akka guutuu uummata Islaamaa cunqurfamaa jiru qabu, humnaan isin bira dhaabachuullee baannu du'aa'ii teennaan isin bira jirraa jechuu ni barbaada. أكتفي بهذا القدر. Maasha Allah, maasha Allah, ergaa ajaa'ibaa dabarsitanii. Dhuma irratti eenyuun baga isin geette jechuu barbaaddan? Akka waliigalaatitti, akka guutuu biyyaatti yookaan akka guutuu addunyaa tanaatti muslimtoota addunyaa tanarra jiran hundaanuu bara baga Iidal Fixrii bara 1445ffaa isiniin gahe jechuun hin barbaada. Itti aansee maatii kiyya, haadhaaf abbaa kiyyaa fi obboleeyyan kiyya guutuu, maatii kiyya, firoottan kiyya guutuudhaan baga Iidal Adhaa, Iidul Fixrii bara 1445 akka lakkoofsa hijiraatti isiniin gahe. Sadaffaa irratti immoo dhaabbata nama na godhee sadarkaa kanaan na gahe, faawundeeshinii waa Islaamaatii fi hoggansa isaa, paarlaamaa isaa guutuu baga ayyaana Iidal Fixrii bara 1445ffaadhaan isiniin gahe jechuun hin barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا.